Iddoo buufataa gahuudhaaf namni maal ta'a? Jedhee mata duree 5 gurguddaa fudhadha. Iddoo buufataa mee sagalee keessan baasaa. Namni sagalee Waaqayyoo jaallattan iddoo buufataa jedha. Namni iddoo buufataa gahuudhaaf attam ta'a? Maal ta'a? Iddoo buufataa jechuun maal jechuudha? Hiikni iddoo buufataa waan baay'ee keessa jira. Iddoo buufataa jechuun lafa taa'an ta'uu danda'a. Lafatti hafuura galfatan ta'uu danda'a. Lafatti wal beekan ta'uu danda'a. Kun immoo nu warra Oromootiif ifaadha. Iddoon buufataa Oromoodhaa muka jalatti mukichi maal? Beektanii? Odaa kun iddoo buufataati. Iddootti wal araarsan, iddootti walii wajjin haasa'an sabni keenya kana beeka. Akka sagalee Waaqayyootti iddoo buufataa jechuun maal jechuudha? Hiikni iddoo buufataa maaloodha? Iddoo buufataa macaafa qulqulluu keessa iddoo baay'eetu jira. Garuu Iyyaasuu boqonnaa 10 irraa kan ilaale dubbachuu kana yaalu iddoo buufataa jechuun Israa'el erga rakkina keessa lixee booda mootii ormaatiin qabamee utuu garafamuu Iyyaasuuf Waaqayyo wal argan. Harka keetti ol kaasi. Mata dureen koo atiif Waaqayyo irra wal argitanii galtu. Namni barateef iddoo buufataan ta'u hin ga'u, tokkoseef hin ga'u, bareedeef hin ga'u, qabaateef hin ga'u. Maaliin gaare? Ilaa abbee waa ta'eera. Ati ajjirta kan keessii farramameera. Kan koo farramameera daayyaati. Qophaa fudhatta siin jedha Waaqayyo. Namni maaliif iddoo buufataa hankaake? Amma yoo tokko iddoo buufataa keenya waldaadha seena. Waldaa iddoo buufataa ta'uun ta'in iddoo wal argee Waaqaaf namaati. Namni as keessa jiru kan ija qabuuf gurra qabu kakuu qaba. Kan hin dhageen ulfi garaadha keessaa kakuu qaba. Kana macaafanna deggera. Ulfi kakuu haadha keessa Waaqayyo haadhaaf kakate ulfanniisu. Garuu dhaloonni si'ana iddoo buufataa hin geenye. Sababni isaa rakkoo baatee sagalee hin dhaga'u. Rakkoo malee sagalee dhaga'u barbaada. Irran deebi'a. Dhaloonni si'ana rakkoo baatee sagalee dhaga'u hin barbaadu. Rakkoo malee sagalee dhaga'u barbaada. Kun immoo hin jiru amma Yerusaalemitti. Amma biyya Waaqaatti gallus kun hin jiru. Anis atis rakkoo qabna. Rakkinicha baannee gis sagalee dhaga'uun dirqama. Rakkinicha baannee sagalee qabaachuun dirqama. Sagalee sayyamuratti walii galla. Meegaa sabni kun 12 kaasee eessa akkani ture ilaalla. 12 irratti Israa'el saba kakuuti. Kan baase biyya Gibxiiti. Waaqayyotu baase. Geggeessaan Israa'el Museen hin du'e. Museen gaafa du'u Israa'el haasaa jalqabe. Meerre kan Waaqayyoof nu walitti dhiyeessu jedhe. Iyyaasuun an jiraa. Ergaan qaba ammas. Ergaan qaba. Hin fudhanne. Ergaan qaba. Siif saba siif Waaqayyo namaaf Waaqayyo akka walitti dhiyeessu Waaqayyo afaan isaa si haa godhatu. Iddoo kana irratti walitti dubbate Waaqayyoof Iyyaasuun. Iyyaasuun Waaqayyoon akkas jedhe. Yoo nu gargaarta ta'e jedhe Waaqayyoodhaan biiftuuf ji'a dhaabi jedhe. Yoo maal ta'e? Yoo nu gargaarta ta'e. Biiftuuf ji'a erga dhaabatee booda Israa'el bilisummaa isaa argaa jechuudha. Qabamee jira sabni kun. Nama cina kee jiruun yoo qabamtee jiraatte yoo dhiire. Bakka geessu nan kaattu. Maaliif qabaman? Bakkicha akka isaan ga'an beeka xalaan. Baay'ee Waaqayyo yaada sirraa qaba taanaan jalqaba eebbaan fudhattu, jalqaba qoromsa fudhatta. Waajjira hojjettu keessaa miidhama guddaa sirratti keeta ati waan balleessis miidhama guddaa see jira taanaan qulfiin dhuma isaanii kan keeti. Akkuma Waaqayyo argu seexan isin arga. Maalan jedhe paaster? Akkuma Waaqayyo argu seexan isin arga. Waaqayyoos hafuura hin jedhu sagalee Waaqayyo seexanis hafuura.
kanaaf lachuun isaanii yeroo waaqayyo makiinaan sii bita jedhu seexanarri harkisee dhufa. Adukkaa jirtu wayyoo si gargaara. Yeroo waaqayyo Ameerikaattan si erga jedhu seexanni mataara harkisee dhufa. Faallaadha yeroo baay'ee waan siif ta'uuf jedhu seexaniin beeka waan ta'eef. Bafitsum ergaa kooti kun guyyaarraa kaasee kan seexanaa kufaa kan waaqayyo mo'aadha. Iliyaas samaa itti gala. Raajota Ba'aaliif fixee dabdaabbeen ga'e. Waaqarraa utuu sagalee hin dhufin dabdaabbeen ga'e. Minaa dabdaabbe si ajjeefnaa akkati raajota qaltee si qallaa dhiiga kee sareetu nyaataa. Iliyaas samaa itti galuudhaaf jedha. Dabdaabbeen dhufeera. Namni kun maal godhe? Qoyimee irraa butadhee waan ta'u laala. Maaliif baqateedha yaadni kee? Nama amikkoo macaafni akkas jedha. Iliyaasis nama akka keenyaa ture jedha. Sagalicha amma dhufutti jalaa siqe. Gaafa inni jalaa siqee muka dhandhansaa jeemu tokko jala ciisu sagaleen deebi'ee dhufe. Ergaa qaba. Erga xalaanni kee dabdaabbee caafee sagaleen isa caalu hin dhufa. Choo waaqayyo sirraa eebbisu. Iliyaas billaadhaan qalamuu jalqaba dhaga'e. Waan argiteetti hin nahin, waan dhageesseetti hin nahin. Sababni isaa isa si caalu si wajjin jira. Waan argeef waan dhageetti kiristaanin na'u. Kakuun qabaa waaqayyo dubbateera. Eeyyee dubbateera. Lolli eessaa dhufeera. Gaafa waaqayyo dubbatu labbaayata. Taqaraanii alleekko. Taqawaamii paartii alleekko. Sin taqawaamii paartii isa kan intinaa malee isa kana maalitti beektu? Ifama namas kee jiru hin beeku. Taqawaamii paartiin seexanaadha. Isa waaqayyo jedhan ta'u ati hojjedheen makiinaa bita jedha. Seexanni immoo dhukkubsatteen kalee keessi keessaa baasadha. Isa ittiin hojjettuun kalee kee baasa. Isa ittiin hojjettuun bafitsum ergaadha. Ergaadha kun. Isa ittiin hojjettuun waaqayyo hojjetta malee seexanaaf kalee kee laattu. Nama si bukkee jiru waa lama dhagahin jedhiin. Irra deebii waa lama dhagahin jedhiin. Irra deebii waa lama dhagahin jedhiin. Namni keenya waa lama dhagaa. Kanaaf iyyuu Iyyaasuun waaqayyo wajjin dubbate. Waaqayyo hojii isaa jalqabe. Maal gochuu? Biiftuu dhaabu. Ji'a dhaabu. Tokkitti Iyyaasuutiif kan dubbate. Israa'el rimootiidhaan dhaabateef kilaashiidhaan dhaabatee dhageenye. Iddoo jirtutti dhimma baafta. Iddoo jirtutti hin saamtan jenne gatiin saamtu duudha. Iddoo jirtutti waaqayyo karaa kee dhimma baasa. Bakka buufataa ga'uu isaaniif jiis biiftuu dhaabate. Bakka buufataa kee ga'uudhaaf waatu dhufe. Har'aa kaasee inni itti cimaadha jettu dhaabateera. Taasoo koolla chaaniyaas. Dhaabee bakka buufataan si ga'a waaqasha. Bakka buufataa jechuun lolli Israa'el irra jiru gararraa jira. Bakki buufataa gajjallaa jira. Yeroo baay'ee saaloonii immoo manyitaa gararraa jira. Saaloonii immoo manyitaatti boqotu. Haxinnaattu manyitaatti boqotu. Saaloonii keessummaatu arga, manyitaa keessummaa hin argu. Jaartiif jaarsatu arga. Namoonni ergaa kana fudhatani eessan naqa attamantaa eessattan godhan jettan qaxitaa bakka buufata keessanitti. Ameen jedhaa yaakaati. Qaxitaa gin bakka sana ga'uudhaaf rakkina ammaa fudhachuutu barbaachisaadha. Rakkina ammaa fudhannaan bakka sana nu dura jira. Warqee kan godhe abidda. Warqi isaat kaal gabbaa taraa biratti no. Achi ka'ee bunni kun mataa cabsite achitti darba. Eessa dhaqaa jira? Waldaa. Iddoo buufataa tun ga'ii waraa jedha.
barattee biyya kana bulchitaattiin jedhe Waaqayyo biyyeessuus himnan heeruma itti baratteedhaam kan Waaqayyo jedhe malee heerumni barumsa booda iddoo malee waraa jedhe naggaadee jabaataa ta'e inni molakki daanyaan ta'e waraqata daanyaa sitti kennee Waaqayyo hojii sirratti cufe waraqaticha si qabate malee Waaqayyo si illanne kanaaf namoonni baay'een wanta Waaqayyo isaaniin jedhe ta'uun ala iddoo buufataan kaakan gaafa biyya Gibxii baatan eessa galtu Kanaan galtu Kanaaniin kan galee warra dhagee miti warra kanaatti dhalateedha Iyyaasuuf Kaaleeb duwwaa gale warri kaan warqee hojjetataniitti sagadan hoyyaa qayyaratani waaqa qayyaratani meekaappii baay'isani fuula diimeeffatani hindidee Waaqayyo biyyi keessan kunnootiin galtan jedhe harka keessa ol kaase ergaansi qaba isa si waame Waaqayyoon duukaa deemaa Kanaanin dhaga'uu duwwaa miti waca katamaaf ibsaa ilaalee karaatti hafe ibsaas ilaalee bareedina katamaas ilaalee karaatti hafe Waaqayyo biyya lafaa jaallate ilma isaa tokkicha ergeedha kanaaf namni ilma Waaqayyoo fudhatee nama hundumaatiif jechuudha lamaan ibsau qomoo biraa dhiisaa saaba biraa dhiisaa afaanii waliin beennu nuyiyyuu warri gooftaa Yesuusin qabna jennu ollaa keenyaaf gaarii miti fayyu ollaa keenya du'oo ollaa keenyaan nu gammachiisa obboleessi kee guddatee waajjira guddaa darbuurra obboleessi kee waardiyyaa ta'uu si gammachiisa asiilleen goota achiin galtu hello isinii ta'uu dee qayyaru iddoo haaraan Ameerikaa miti amma rakkattee hin qoramtee qabaa ormaa jala jirta kana keessaa baatee iddoo buufata kee galta sagalee isaa ergee tokko isaan fayyisee lama boolla du'aa keessaas isaan baase gooftaa keessaas boqonnaan qabnu yoo ta'e namoota biyya lafaa kana maaliif machooftaa maaliif dhuddaa sagaleen qabu waan ta'eef sammuu isaa darazzazeetti rafa isaanoo warri biyya lafaa haraqee dhuganitti hin darazzazanii kan ciisu ati maaliin boqotta fira koo ergaansi qaba obboloota koo sanyii koo amantoota koo ergaansi qaba iddoo buufata keetiin si ga'a sagaleen kanaaf namoonni waa iddoo buufataa kana fageessanii yaadan mi'a ta'u gaa paaster miti kunaa dubbiftu mee Iyyaasuu 10 lakkoofsa 12 kaasaa naa dubbisa amma 15tti gaafa Waaqayyo Amoorota harka Israa'elootaa keessa buuse Iyyaasuun Waaqayyo wajjin dubbatee utuu Israa'eloonni ilaalanii immoo ati yabiiftuu nana geebiyoon gubbaa atis yaji'a nana dachaa ayyaaloon irraa dhaabbadhu jedhe utuu eenyu ilaalu utuu warri isa qaban ilaalan utuu hin ta'in warri qabaman utuu ilaalanii yaazee koo kabbaan no inni qabee baay'ee cimaadha rakkataan isa qabameedha ergaan qaba tokkittiin dubbadha nama ta'eef hin beeku inni si qabee utuu ilaalu inni cabaan dhaabateera Daawit akkas jedhe diinni koo utuu ilaalu mataa koo dhadhaa jirsaa dibdee ati immoo ajjeeftee dibamuu barbaadda ajjeesanii dibamuu wangeela miti nuyi nama nu jibbu dhungannee boossifna malee kaballee hin boossifnu xalaata kee jedhama waa namaa kan sitti dubbatu gaariidhaan moo'i jedha ameen jedha ayyaa kaate nama dhagaa si darbatu dhadhaatti darbadhu nama dhagaa afaan si ka'u firfirii afaan kaa'i quufee bulu gaafas lafa isheen raftutti dhiiftee deemta kan koofala hin qabu hin jedhina deemaa irra eessa ga'uudhaaf bakka nuuf kenname lafa boqonnaa keenya ameen jedha ayyaati Sololiyaa hanqaaquu ishee fuudhee yeroo baadiyyaa jiru lukkuu jala kaa'a lukkuun koos kun kan Sololiyaatiin jenne uma yaafte guyyaa guddaa wajjin oolu
kan isaa itti wal dhaban galgala jarri sololiyaan kun galgala manan beekani laga malee jarri lukkuun kun galgala manatti galu yeroo haatiin daaqoo kottu te manatti fuutee kaatu isheen kan solee jedhanii mukatti namu kisaaraa midhaan koo kisaaraa lukkuu koo marrummaanii luqqaatee yaaste fudhatanii caakkaatti galan akkas ta'e pheenxeen kisaaraa fannoo kisaaraa qullaa dhaabachuu kisaaraa hadhaa dhuguu kisaaraa sumalaatti mamuu kisaaraa golgootatti ol ba'uu fudhatee sokke kanaan miti waaqayyo kan inni si waame iddoo boqonnaa ameen jedhaa iyyaa kaati tiina sigaa bakka boqonnaan jedhee si waame addaddummaan keenya waldaa miti laba kanarra waldaa guddaan hin jiru waaqa guddaa malee ameen jedhaa iyyaa kaati addaddummaan keenya bakka boqonnaati manni hiyyeessaa sooreessaaf qophaa'ee jira manni beekaa wal'aalaaf qophaa'ee jira namni nama bareedaaf fokkisaan manni qophaa'ee jira ati keessummaa hoyaa qabdu ol galchita inni immoo keessummaa amanee ol galcha ati keessummaa barate baatta inni immoo isa amanee baatee deema dubbis baaster ergasii Iyyaasuun warra Israa'el hundumaa wajjin erga biiftuun dhaabate erga jii dhaabate Iyyaasuun kana beetasab ka Israa'el isbigaa Gilgaal iddoo buufataatti hin deebi'e iddoo loraan jedhu iddoo buufataa yaadda inii bila akka jechaa jira yaadda inii bakka ati yaaddoftu isaa dhaabadheen si dabarsaa yoon akkas jedhe maalan jedha yoon akkasitti dhufe maalan itti deebisa jettee kan dhufte maa yaaddoftaa isa yaaddoftu caalaa anaan na beetta mitiyoo dhaabadheen si dabarsaa koloodaa saataajii kolbii diloosiyaa gadi qabamuun kun yoom narraa ka'aa yoom ba'aan natti ulfaate kun narraa hiikamaa maaloo narraa kaase kan jette waggaa kana baatteen dabartu jedha gara itti deebi'u wal dhaalee looraa daalaa jiyaas bitaa mirgaan natti dukkanaa'ee bara baay'ee na baattee asin nageessee nagattee waaqayyo jettee kan natti gungumtu jedhe arra booda bariin kee argameera balbalatu sitti baay'atadhe waaqayyo ni jiraata lafa dhattundumaatti adda qabdaa nami si dhaga'a dur namoota biratti adda qabda turte amma garuu namatu sitti ka'ee namaaf taa'uu dadhabdee waan waa'ee kee namni haasa'u hundumtu waan si balleessu malee waan gaarii haasa'u har'aan booda balleessituu kee miilla kee jala kaa'eenii gumaa kee siif falma jedha Yesuus. Eessa yoo naqeen boqodhaa namni lafa dhaquu qabaa jette ani garuu lafa naquu sin qabu eessa yoo naqe mataan koo boqotaa jette akka jedhe abbaan kee har'a samaa'ii baneen sitti agarsiisa iddoon boqonnaa kee an akka ta'een godha yeroo si ilaalan michootii waan qabdu fakkaata ati garuu rakkina keessa jirta yaaddee nan dhufaadhe waaqayyoo akka jedhe utuma waaqayyo mana keenya dhaqee nagaan mana keenya badee mana keenyatti deebi'ee jettee boo'aa kan dhufte asitti si dhiisee manatti si eega jedha Yesuus. Hallelujah.
irra keessa miti jaalalli kee qabateera keessa koo akka gannan dhiifne natti dhaga'ama gargaarsi kee innati naaf oolte gaafa rakkoo carraa koo miti booddeetta hafuun koo amma ni naa ga'utti dabareen koo carraa koo miti tellaa taa'uun koo amma ni naa dhufutti kaafuriin koo suuta jettee waan dhuftuuf hin tuurta natti fakkaate nami jaallatee booddeen taa'u dabareedha malee ijoollee taraan poolisiidha poolisii caalaa nama hidha dabareen kee geenyaan abiddarra ceetee baata harka koo keessa miti kananitti si erge garaa kooti situ naaf oole gooftaa koo gaafa rakkoo kooti daa'ima du'aaf jireenyatti hin jinne daa'imni kee maal ta'e maaliif daa'imni kee ji'a meeqa ji'a tokko reefu ji'a kalee carariin teegaa jira qaxaroo cararii qaba kimirra dhugaadhaan eeyyee cararii gallaan daa'imni kee hin du'a wannoo jalatti hafa maashinii jalatti qabi haadha mucaan kun cararii galuu qaba carar gaal gabbaa kaanseruu daamus xaalle finnu feejee ከዛሬ በኋላ ወደ ጨረራ ይገባም ወደ ክርስቶስ አገልግሎት ገብቷል ሃሌሉያ ሪቦለ ቆታኒ ገዲ ፈገሰኒ ባምናታቲ ወረጀደኒ ዱዱ ፈተሳ ይጋማከ ማለ yes thank you kai kot isa kana sidura hadagaatu jira nagaadhaafi hadagaa cimaa jira hadagaan jiru nami tokko sitti bitamees takataalaa jira nami lammaffaan immoo qoricha si qopheessee jira nami sadaffaan immoo maqaa kee balleessee waan jire sirratti odeessee haydhamuudhaaf si duukaa jira yesuus kana hundumaa sirraa baasee xalaata keetti dira Amen. nata nami deemuu hin dandeenye giddiitti tirattee as geesse tokko as keessarta hin beeku deemuu hin dandeessu giddiitti daa'imtee dhuftee as geesse dhiira moo dubartii miti suu yesuusini waan inni naaf godhee natu beekaa dhugaadha gaafadhee dhabeen beeku isaa harkaa seelotana yooliyaari jana labatiya maatii fiddan duukaa kottaa joorsitanii lafa barbaadeetti joorsitanii fiddanii dhumarratti nutti fiddumni gatii keessa hin argattu seexana shattu keenaa ol baasiya gashachitti yes gasii dhiifameera gasii dhiifameera daa'imni kun kan eenyuuti mulu bamulu nagaadha dhiiga isaatu rakkina qaba guyyaadhaa kaasee dhiigni isaa sirraa'ee nama guddaa ta'e dokteeri daa'imootaa ta'a. Amen. surree isa kana malee uffattanii gaafa sin cabu faayi isa kan keenyaan uffattanii isa maddi isaa baatti banamu sana cho cho maal sin jedharree hakiimiin sirraa kun na jedhani opereesyoonii godhan
kanatti asitti sirraa wannoo godhu kunii gadi nafaa kiraanchii baattee galta. Irraa kaaftee gin kiraanchiin baatte. Aamen. Yes. Harki waaqa gidduu galeera. Haba'uun jenne kottu maaltu boosise maal siin jedhani baqa sinee baamnan jenne amma achitti diddee dhufteeyye baqa hin baa'una keessaa itte har'a daa'ima fayyaa baattee galta. Maaltu baaya? Natsa. Anis jedha. Jenni. Ta'eera. Dabarsi warra kaan dabarsi dhiisi. Ishee dhiisi yeroo hundaa sitti argamu. Jedhis ammas maal taate netsa maal takkasi godhe wajjin dhufte ilaala warri ija qabdan dhandha nama kanaa ilaala. ماتوت مسكرالش يا أو نزا نجيس النسيق قداش تغيروال آمين. بقى جيتا يباركش تبارك إني تبرباد كاترون فراتين يس يس مدينة
si kadhadheera. Jabees qabi irratti hojjetameera. Jawwee tureera ilaalaal. Sirkutti jabees qabi. Gadis dachaa isa gangalattu. Gadis. Jawwee. Ilaa akka inni godhu. Jawwee. Qaxilaa. Qaxil. Bakkee keessa joorsaa kan jirtu. Lafa isheetti duutu lafa isheetti bultu hin arginu kan jettan. Daf. Qodaan irraa eegasin calmattee gangalattu. Addeebisi. Iniyitu afuramaa iteeti. Aznaa dabarsi, aznaa gangashi. Jawwee baay'ee turreera. Lafa isheetti duutus, lafa isheetti waa taatus hin argan. Ilaa akka inni godhu. Dafi. Kaas qaba kasa. Dafi. Kana booda hoteela isheen hin beekne tokkotti gashu.